Sifu. Wanta dhugaafatu sooree booda. Tabbaa yoo qunnamte, barri yoo qunnamte, asooreef kin qoratamne Imimmaanii nama ergu kana nuu isinii galchaati obsa. Imimmaanii akka gubatu qoratamee sammuu damdachinaa tarootti Abbaa keessaniitiif nu ergitan kan imimmaanii akka gubatuufi. Inde? Sooree haadhaaf abbaa yeroo na argitu obboleettii yeroo na argitu amaanaa waan kana naa gaafatta. Wanti mucattiin sagaleedhaan sinitti haasofte moo ani ofin ajjeesa siniin jette moo barreeffamaan obboleettiin barreeffamaan nuu ergamee jette. Deebisii immoo wanta tirkaanaafuutu xalayaa mana si keessaa yookiin yeroo dookumentii wayii kan mana barumsaattiin baratteetu jira. Barreeffama ishee tokko bakka daftarriin dhabamu si galee barreeffama ishee sanaa fi manni isaanii baadiyyaa dhaabar kunniin ijoolleen obboleeyyan kireeffatanii mana jiraannaa jette. Dargaddaa isaan bira turte waliin turani. Hundumattiyyuu daftara sii barbaanna. Daftara isheen ittiin barreessaa turte. Barreeffama sana ol bira qabnee ilaalla. Barreeffamni onlaayinii irratti gadhiifame suni gaafa kamsaati. Iseen kan duute arbaadha. Si galee? Kanaafuu barreeffama sanallee of bira qabnee ilaaluu qabna. Deebistee kunoo mucattiin gaaddeenyaa si asirratti dhufte kuni nama of ajjeesu miti anayyuu gorsaa turte. Gaafa arbaa. Guyyaa akkasii biyya nan galaa. Biyyaallee qodaa sii fidee dhufa. Adiraashaa kellinaa ergi. Adiraashaan mana hojjedhu bakka akkasiiti. Jettee kunoo sagalee guutuu nu ergite. Mucattiin arbaa kana haasofte akkamitti of ajjeeste. Tole obboleettii koo of ajjeestu ajennu. Erga of ajjeese ani mana kee fakkeenyaa fi ani ijaazaa mana keetti bu'aa. Mana kee keessa jiraadhaa situ hojii nagashe. Ani ka'ee mana madaamaatti yoon ka'ee of ajjeese. Dhimmi kee maali? Obboleettiin keessan siifan yaa Oromoo mana madaamaatti of ajjeeste. Madaamni manni si lakkoofsa akkasiiti. Bootaan si akkasi. Lakkoofsi si akkasi. Footoo siin kaastes kunoo. Bari qoreeffa tokko yeroo poolisiin dhufee kaasu hin kaa'a. Kunoo akkasitti of ajjeeste. Ituu hin tuqin footootu ka'a. Si galee footoo sanallee nuun kennine. Footoo sanallee nuun agarsiifne. Bilbila madaamaallee nu dhokatan. Waan tokko mee ammaan isin gaafadhu waan takka kaleessas dhagahaa ture waan ta'eef jechuudha. Akka yaada kiyyaati amma mucattiin tuni mana madaabaatitti uf ajjeestee jedhan miti. Mana madaabaa yoo ta'e imbaasiin jira, bakka bu'aan asii jira. Imbaasii san warri achi jirtan ala jirtan dhiibbaa gootanii warri imbaasiin sun eenyuun deemee gaafatuu hin danda'a. Maatii kana garasiin qulqulleessuun hin danda'amu. Warra kana mara dhiisanii, warra shakkames dhiisanii, warra kaanis dhiisanii, warra imbaasii dubbistanii, warri imbaasii waan kana nu qulqulleessuu hin danda'u hin danda'a barsiif. Maal godhadhaan kana jiru Awuroopaadha. Aburaashiidhaan kan jirtu Kanaadaa. Jamilaati imbaasii qofaa miti. Laali Dubaay keessa maaltu jira isinitti fakkaata? Dubaay keessa eessa jiraatti mucattiin? Heleenitti duuti. العين اوكي لا بس سمبلي العين بوليس دقي سمبلي اما ونينين ان والي ولي كولكت غردو سينجو في وان كان مرا بوليسني وغار بيتين سينجا ابان تكجلان باد hanga namni lama irratti wal qabetti waan san akka gaarii qulqulleeffatan security'n isaanii jabdu garuu maaliin fedha kalifaan si ergee jiraami baasboora isii wal xalayaa isii fakkaatu madaami isii lokeeshina hagana qofan sirraa barbaada siifan waan hin eegaa jiru jira san booda al'ayn poolisii nuti itti erguu dandeenya simple waan takka ifirra kennu isaan amma godhuu baatanu hin qabaman warri waa harka keessaa qabu yoon qabamne wallahi fuula kiyyanna tufa simplitti qabamu maaliif michoo ijoollee takkaatu jira intala takka tan Dubaay keessatti miliyoona 40 hachisiiste haga bilbilaa mitiiti bira dhaabbatanii waliin haasawanitti qaban ishaaraan jirtu cufa lokeeshina cufarraa kaameeraa qabu jarri yeroo muciyyoon gad mana san seente arkuu danda'an eessarraa sa'a meeqatti isaan bahan arkuu danda'an konkolaataan isaanii eessa deemee arkuu danda'a warri Dubaay kaas keessa jirtan akka gaariitti wanni ni ani joo kun dhugaa akka ta'e beektu so akka biyya keenya akka Ameerikaa irraallee isaantu civil kaameraa idda cufatti qaban bakka feete seeni bakka feeteen bahi si qabu akkaataa ati jettuu fi wanni ati bilbila dho'is
maal godhi isii tana awwaal kijiba himi hundi isaa wallaahi ni dhufa. Maaliif waan poolisa Dubaay beekuuf amata 29 amata 29 saqii kaniin Dubaay deddeebu Dubaay anarratti ijaaramte seera isaanii takka takkatti waa'ee poolisaa beeka itti rakkatina wacaas gubbaa kana cufaa'u daqiiqaa takkatti jarrisan liqimsaan isiniin jechuufadha abdii kana qabaadhu sifan all wanni godhuu qabdu informationumaan si gaafadha wali qabi that's it hagan galatooma. Sooretti waan takka nu gargaari. Sooretti wanni nu gootu yoo haadhaa fi abbaa wal qunnamte yoo haadhaa abbaa wal Ganaadha qunnamte dhufaa hin jiran jedhanii waan nu gootuun siim haadhaa fi abbaadhaan qoodhaa bu'uuf hin boontu waan sooretti nu gootuun himaafe haa haggatamu reefki haa haggatamu ummata galchuu deemuu jira waan meena dhaggeeffadha muuxannoo waan kanaa meena dhaggeeffadha dafanii asoo reefki hin gallee Dubaayuma keessatti reefni haggatamuu qaba. Laal bakka yoo isin daqiiqaa 5 dubbattan hin dubbannu isin gisee dubbanne maan afaan qabdan Yaa dubbatu jal'isaa mee Muniir fixadhu. A'uudhu billah. Fitaadhu Muniir fa'i. Laal wanni godhuu qabdan. Ofin boodii dubbadhu isin boodaan dubbadha fixadhu mee dubbadhu obsee. Oreetti ati obboleettii sitti bilbilimee obboleettii si ofitti waamiti bakkee jirtu obboleettiin boolee jirtiiti. Obboleettii si kumbee raggaasaa jedhamtu obbiratti waamiti abbaan irree reeffa fuudhuudhaaf finfinnee deemaa jira rakkootu reeffa baasnaanaan jette intalli kiyyaa jedhee dubbataa ture. An obboleettii nama itti ergee dubbisiisee jira iddoo mucaan jiru sabbataa iddoon ishiin jirtu booleedha. Sooretti ati eessa jirta lakkoofsa fi siifin kenna itti bilbilii ofitti waami obbolaan si lama wal bira jiran. Maama dubbisee ni jira ofiin boontu Oromoo mistira tokko baasu na taajjabdanii mistira tokko baasu. Baasi siifu. Bor ilaa nan taajjabina borsiifan mistira qabuu hin dandeessu naan jettanii jaarsoliin na komattanii moo nan komattan mistira kaleessa jaarsa keessaa baate iskiriinshuutii irratti agarsiisa. Agarsiisi maalinni dhugaa barbaaddaa ni ajama wayi. Nama 608 nama 100 garuu. Wantoonni baasi ka arganneeti. Jarri yoo wala oraantellee wala haa oraantu. Wadashii sodaa fixxu. Intalli akkana jirtu aggalaatee hafteemi. Manguddoo tuusoo yoo taate baasi. Manguddoo tuusoo jechuun warra gartee harkarra qaqqabee as bahee afaan sukkara dubbatu yoo ta'e why not baasi. Ola ajjeestu yoo ajjeesan illee ittiin gaafatamu. Maaltu si galchaati? Maaltu si galcha? Maaltu si gaafata? Maaliif itti gaafatamta? Abbaa dubbatee itti gaafatama maal taateessifan? Tole. Ayyee. Abboo siifaan gadoo baasitu nu qabbaneessi dhugaa gubanne marrimaanu nu gubate qo'a haa baasi. Hanqasuu amma fixattaniimi isiniif obsee fixattanii amma sooritti dhawaa gaafachuu deemu muutiin irraa qabadha. Obsaanii isin eegaa isin waan dhaggeeffadhaa gizee nuti dubbannu sakkanduma takkatti afaaniin fuutanii nuti gin daqiiqaa 5 isinii obsine mee wal dhaggeeffachuu kana baru. Ani waniin harkaa jiru jira obboleeyyan kiyya. Maaliif reefka galchuudhaaf uummanni akkanatti fiigaadha? Taaka qabxii qabadhaa. Ani waniin barbaadu waa hunda dura reefki aggatamuu qaba. Bakka aggatamuu qaba. Dubaay keessaa asoo hin qoratamin gara Finfinneetti galuu hin qabne. Kana godhuudhaaf dura tokkoffaa sooretti wanni nu gootu haadhaa fi abbaa dafiitii itti gaafatamummaa nurraa fuudhii reefki keenya Qoy barreeffamni kun hin mul'ata. Isaa keessaa. Dafaatii wakiila nama tokkotti kennadhaa. Wallaahi mucaan bira jira. Dubbii isatu harka keessaa qabaa. Dhugaa kana haa baafnu. Mucaan reeffa nu jalaa gashaa jira dafaa jedha. Tokko qabadha. Jaarsuma keessaa naa dhufe ilaala. Eeshi ammallee kan biraatu jira. Bakka jaarsitti wal lolte. Ayyee. Ani barjaa uumatti hin jira. Asoo amma isiin barreeffama isiin hin barreessi nu garsiisnee dubbuma tana si gaafachuu jiraami. Aburoshita akkanumaan jiru jira baran. Mee na dhaggeeffadha.
Munir, qoy obsi. Mee na Munir maalo dhaggeeffadha. qoy Munir guyyaa sadii hirriba dhabne Munir atarra dhufte maaloo gudduma nu dhaggeeffadhu usime. No, ani Usiyaa Munir. irriba dhabdus bara waan ani Marrimaan jedhu waan dhugaate sifaan as baaste garaagarummaan qabu bara. Wanni ani jedhu jiruu fi Dubbii waan kana sifaan jetti siifan garaagarummaan kaleessa qabu. akka xaxxaaritti Dubbii keessii dhugoomsuufanii Muniir. Dubbii keessii dhugoomsuufanii bar. Qoy yaa Munir guchee ko qoy saree ko. Qoy Dubbii dhaabiddu qoy keessii ammas. dhugoomsaaf. Ilaa Dhuuf. ergitanii. Wallaahi mucaa bira jira dubbiini. Argitanii? Kanaafuu mee maal jettu ture? Jaarsatti wal lolan. siifan kaleessa guu nuti gaafii gaafachuu barbaanne. Na Kan biraallee hin baasaa ijji gaara kana duuban agarre ija mutaaniif keessaa baasanii jette argendi akka gaariin na dhaggeeffadhu. Duuba kaleessa hogguu nuti gaafii isa gaafachuu deemnu. Ani marii dubbachuu hin danda'u. Ani akkas ta'uu hin danda'u. Maarree na gaafatina. Isinin nan ajajne. Laaqana hin nyaanne. Bishaan hin dhuyne. Maali dillisu? Maqaa namaas jalatti barreessinaa uummata waxaxe. Laa ilaaha. Zimmettanii afaan keessatti qabattanii. Maali beena dhisinurraa dhagaye wanni aduu afamee jira wanni wal Waggaa sadii kaleessa hogguu isaan akkas godhatan hogguu miitu nurraa irra kaayan poolisiin wanni laaltu bari boo ani harkan sirraa kaase sifan poolisiin wanni na laaltu ija kee fuula kee qaama kee akkaataa itti dubbattu akkaataa itti deebistu waan ati jettu laalti. Ishii nama sana keessaa eenyuun haqa dubbachuu barbaada? Akka wanni akka ganda san keessa jirtu kalee ati Eenyu kan haqa dubbachuu barbaade? Eenyu mee kan haqni haa dubbatamuu barbaade? Ija yes. Hirrakkate baabaa nuraddiin dhugaa katalaksee rakkate. Nuraddiin hirrakkate malee dhugaa jirtu fatalaksee baasuu jedhanii hirrakkate. Hirrakkate. Maaliif baasanii Way dubbii tana maaliif anima barreeffama isin ammoo isin quban qabu isinis quban qabu barreeffamaas quban qabu waan ani jedhu sanas baasu jirtanii mee na xumursiisa.